الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega salaamtaa jennee, obboleeyyan kiyyaa, oowwii hammaatee namoonni sababa oowwaatiin dudu'uudhaaf kunoo boolla amma darbatamaa jira. Boolli ammatti darbatan tun ta biran dhaabbanne sanii, jamratul kubraa guddoo sanii. Tuni jamratul kubraadha. Jamratul duniyaa fi jamratul suguraa achi oli bira dabarre. Tamma asiitti darbatan tun ta du'aa'ii bira dhaabbatanii kadhanne. Lameen du'aa'iidha oliisanii. Amma kunoo alhamdulillah summa alhamdulillah, ayyaamu tashriiq ka irraa gartee duraati arrahii. Du'aa'iin boolla lamaan irraa olii bira dhaabbatanii kadhatanii, bakka kana rabbi isinaa fidu jenne. Isiniis du'aa'ii isinii goonee jirra. Bakka kana rabbi isinaa dhaabu, bakka kana rabbi isinaa fidu isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Hordoftoota keenya, bakka du'aa'iin itti qeebalamturraa boolla lamaan irraa olii, ta karaminaa aantuu fi ta walakkaatii tun, boolla guddoo guyyaa iidaa itti darbatan sanii, ta guyyaa iidaa malee itti darbachuun lameen kaan ittiin darbatan tana guyyaa iidaa isii qofa darbatanii, san booda mataa haaddatanii, wanni qalamu san duratti jira, maallaqaa kafalamaa. Kunoo aalamni akkanatti darbatee, inshaa Allah harkaan isliminnaa arra boru iftaan guuttachuudha. Isiniis bakka kana rabbi isinaa dhaabuu isiniin jenna, bakka kana rabbi isinaa fidu isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Hordoftoota keenya, waan isinii dabarsinurra qaraatii akka fudhatan abdiidha qabnaa. Musdalifaas bartan, beeyna Safaa wal Marwaas bartan, gaafa dhuftan isinuun dhibdu. Kanaaf inshaa Allah rabbi isinaa fidu isiniin jenna, bakka kana rabbi isinaa dhaabu isiniin jenna. Isaanii baana. Asiin karaan kun asiini Makkatal Mukarrama. Asii yogguunii fi xawaafaa deeman asiini gakkutan xiyya Makkatal Mukarramaa jedhamu kana osoo irraan gorre, karaan kun armaan beeytin nama geeysaa jechu. Osuma nama maysine beeytin nama geeysa karaan kuni, insha Allah. Baarakallahu fiikum. Du'aa'ii boolla bira kadhannees rabbi nurraa haa qeebalu. Du'aa'ii boolla bira kadhannees rabbi nurraa haa qeebalu. Ta Arafaatiis, ta Minaatiis, ta Musdalifaatiis hunda rabbi nurraa haa qeebalu. Bakka kana rabbi isin haa fidu. Dalagaa teenya dalagaa ikhlaasaa tarii iyaan qabne, ta argaa dhageeytiin keessa hin jirre rabbi nu haa godhuu. Qaraatii akka waan isinii dabarsinurra akka fudhattan abdi qabna, insha Allah. Warra biyyaarraa kunoo Hassan jaaniin, Haaji Hassan jaaniin kanaasi, warra gartee nu wajjin jiru hawaasa majlisni keenya majlisul aalaan kunoo baandiraa fuudhaniiti hawaasa akkam banne dura gartee deemaa jiranii. Kanaaf maal jedhu? Akkanatti namni dhagaa darbatee kara galaa dacha'aa jiranii. Rabbi isin haa fidu, Rabbi isin haa fidu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Du'aa'ii yoo lafa duydee isin dhoytee lafuma isin darbuu baatte, du'aa'iin isinuma haa dandeessisu. Du'aa'ii bakka kana isinii kadhanne, Rabbi isin haa dandeessisu. Yoo lafa isin darbitee, egaa ta lafa isin darbitee isin qoomte yoo ta'uu baatte, du'aa'ii bakka kana kadhanne du'aa'ii guddoodha. Rabbi nu haa qeebalu, Rabbi nu haa qeebalu. Asiin karaa bakka galmaa, bakka Mina, yoo arma buluu baatan hajjiin nama duraa tuqamti, yoo wayii qalanii. Kanaaf insha Allah nu hordofuudhaaf galatoomaa isiniin jenna. Du'aa'ii beeytii birattiis, Safwaa fi Marwa irrattiis, Arafattiis, Musdalifattiis, Zamzamiis, dhugaatiis, hunda bakkattii Nabiin alayhi salaatu wassalaami maqaa dha'e hunda irratti du'aa'ii kadhannee, Rabbi isinii haa qeebalu. Nama fayyaa hin qabne Rabbi haa aafiyyu, ka fuudha barbaadu, te heeruma barbaaddu, nama ilmoo dhabe, ka mana dhabe, ka deyniin irra jirtu, hunda keessan Rabbi isinii haa ta'u. Fayyaa qabnu fayyaa zalaalam Rabbi nu haa godhu. Wa ilaa liqaa'in aakhar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Aalamni miliyoonni dilli kun oowwa hammaaterraa ajeenyi baafamee waan namni dudu'eef akka zuurii irra gadi hin yaane jechuuf, ka silaa zuurii booda darbatamu akka kitaabaattis hanga aduun seentu darbannaan ni jirti. Akkasi amma darbannee kara gartee galaa gaddacha'aa jirra. Karaan kun kara galaati. Baarakallaahu fiikum. Gaa Rabbi isin haa fidu isiniin jenne. Bakka kana aalama dila kana keessa Rabbi isin haa dhaabu. Nuti isiniin feene, Rabbi isiniin haa fedhu. Rabbumaatiitu silaahis haadha abbaa nama dhalerraa rahmata namaa godha, namaa rifata. Rabbi isin haa fidu, Rabbi isin haa fidu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Warri salaamtaa jettan hundinuu, waalaikum salaam warahmatullahi.